بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلينك يوري سقنتابر مسافي برسي سهر دفتن طلايا قوتا جليسني إرقسا قوتو لاف أمون هدونا كمت فيدمنا جليسني انقنا قافة تجرا طلايا سن فيدم ولاف اكي قوتا dura dursoo talayicha bantani raabixa yookaani kaa inni itti isini ergameen san irraa bantan jechuu akkaataan itti bantan akkuma beekamu bakkita itti isini ergameen san inni dhayxanii eega kana kroom isini filata Google Chrome ratti rukuttan yeroo Google Chrome ratti rukuttan xalayaa sanatti isinii dhufe akkatti isinii baate jechuun maal gootan maqaa bakka jedhu kana maqaa keessan guutuu barreessitanii yeroo barreessitan hin dogongortan maqaan kuni kama keessanuma jechuun fakkeenyaaf anamma Alaarif yoo ta'e Alaarif ma barreessa Huseen Huseen ma barreessa akkasitti tartiiba isaatiin barreessitan jechuun fakkeenyaaf jedhee barreessa sadarkaan barumsaallee kutaa tokko ta'ee kudhan ta'ee lama ta'ee in barreessitan kutaa tokko imeeliin keessan imeelima qabdanii fakkeenyaaf habbo'iman jedhee barreessa'anii imeeliin kan itti fayyadamtan jechuu kayoo xalayaan ergamteen isiniin gahu isa barreessitan achi booda filannoo kana keessaa tokko filachuu danda'a namni lama filatu tokkoma filattan fakkeenyaaf yaada keenna kana nu deeggartammoo akkam yaadda ka jedhu kana wayita barreessinu hubannee barreessina jechuun hubadhaa barreessaa waan asii gadii jedha fakkeenyaaf ani yoo filachuu barbaade tokkocho kana filadha fakkeenyaaf hin deeggaru jedha yookaan hin deeggara jedha yookaan itti mari'adha jedha kama ta'ee ta'u tokko keessaa filanna achiin booda ka gadi aanullee qormaanni guyyaa meeqa meeqaan haa ta'u ka jiru kana yoo guyyaa torba jettanillee guyyaa torba irratti dhooyitan yoo guyyaa kudha shan jettanillee kudha shan irra dhooyitan yoo ji'a tokkoon jettanillee yoo ji'a lamaan jettanillee yoo hin qormaatamu jettanillee kama feetin irratti tokko irratti rukuttan achiin booda sabmiit yookaan mutaabaa ka jiru kana irratti dhooyitanii yookaan kontiniyuu jedha asirratti afaan ingiliffaatiin kontiniyuu jedha jechuu bakka kana irratti keessan irratti yoo kontiniyuu jedhe kontiniyuu bakka jedhu irratti rooyitanoo afaan arbaatiin qabaattan mutaaba akka jedhu irratti rukuttan jechuu fakkeenyaaf irratti rukutean yoo ani rukutu kuno maalnaan jedha yoo geessite bakka sabmiit jedhu rukuti nu ergi si galatoonfanna jedha kanaafuu maal jedhalee irsaal ka jedhu kana irratti fudhatu yookaan sabmiit jedha afaan faranjiitiin isarratti gadi rukuta jechuu yeroo aan isarratti gadi rukutu xalayaa wayii naa baasa xalayaa san nageettii fi nangeenne yookaan gara kiyya ergitanii fi ergitanii achirraa beekaan natti dhufa jechuu kanaafuu isin irsaal yookaan sabmiit yookaan sendi jettanii irratti gadi rukuttan kunu maal naan jedha galata qabda yaada kee waan nu ergiteef jedha rabbiin khayrii si haa waffaqu jedha khalaas naa ergame jechuu haala kanaan hundi keessanuu ergitanii tiniin nu gahuu danda'a isiniin jedha kanarra waan hafee yoo isiniin galin insha allah na gaafattanii yoo isinii galte hundi keessanuu galatooma isiniin jedha xalayaa tana dafaatii guuta akka jalqabnu qormaata namoonni hedduun erganii waan jiraniif warri ergitan galatooma isiniin jedha nagaa rabbi keessa jiraadha ani obboleessa keessan Alaarif.